Odaan maali? Gadaa keessatti mukkeen ulfoo ta'an hedduutu jiru. Isaan keessaa inni tokko Odaadha. Oromoon Odaa akka mallattoo Oromoo fi Oromiyaatti ilaala. Oromoon mukkeen jiran keessaa Odaa sababa adda addaaf mallattoo ofii godhee filate. Sababa kanneen keessaa gurguddoon, Odaan uumamaan lalisaadha. Bonaafi ganna baala waan hin harcaasneef gaaddisa Odaa jalatti aduun nama hin gubdu. Kana malees Odaan dameewwan isaa bal'atee waan lafa ga'uuf dubbiin achi jalatti dubbatan bakkeetti hin dhaga'amtu. Odaan halkan daraara. Halkan daraaruun isaa ammoo icciitii eeguu isaati. Kanaaf Oromoon dubbii icciitii Odaa jalatti mari'ata. Bineensonni kanneen akka qamalee, jaldeessafi weennii Odaarra waan hin bulleef jalli isaa qulqulluudha. Odaa jalatti bineensonni jawwee, bofaafi buutii waan hin galleef gaaddisa Odaa jala taa'uun sodaa hin qabu. Odaa bakakkaan waan hin dhoofneef yeroo roobas sodaa malee jalatti dheessuun ni danda'ama. Sababoota kanarraa ka'uun Odaan muka filatamaa ta'e. Sirna Gadaa Oromoo keessatti Odaan galma heerafi seeraa waan ta'eef Odaa jalatti dhugaatu dubbatama, seeratu murama, seeratu tumama, seeratu lallabama, roobaf nagaatu kadhatama. Dhibeetu falama, daangaa bulchiinsafi siyaasatu murtaa'a ykn caasaa sirna Gadaatu diriirfama. Heeraf seeratu achii waraabbama. Haala jiruuf jireenya hawaasatu jalatti mari'atama. Odaa jalatti seerri ni tumama, ni murama, ni lallabama malee hin raawwatamu. Seerri kan raawwatamu yeroo baay'ee dhaadacha, yaa'a fi baahima ykn manbal'ootti. Oromoon Odaa jalatti seera tumee uummataaf labsa. Waan mari'ate murteessee Odaa jalatti murtii dabarsee baallii ykn aangoo waliif kenna. Walirraa fudhatas. Kana malees gaaddisni Odaa iddoo itti miseensonni Gadaa sadarkaa tokkoo gara sadarkaa itti aanutti ce'uu isaanii itti ayyaaneffataniidha. Kanaaf Odaan gaaddisa Abbaa Gadaa fi galma Oromoon dhimma siyaasaf hawaasummaa jalatti geeffatuudha. Odaa jalatti mukni kamuu biqilee guddachuu danda'a. Cophni isaa mukkeen xixiqqoo quncursuu dhabuun isaa sabni Oromoo guddaa ta'ee saboota xixiqqoo hammatee waliin jiraachuu danda'uu isaa argisisa. Iddoo Odaan jiru jiidhafi bishaantu jira. Oromoon jiidha jaallata. Bakka jiidha jiru margaafi bishaantu jira. Namniifi horiinis hin dheebotan. Kanaafuu Oromoon bakka Odaan jiru jireenyi qananii ta'uusaa akkas jedhee faarsa. Odaan waa sadi qaba. Sadanuu ofirraa qaba. Gaaddisa caayaa qaba. Gubbaa firii qaba, jalaa bishaan qaba jechuun faarsu. Kun ammoo tokkoffaa mukni Odaa firiin isaa ni nyaatama. Kanaaf namniifi horiin illee firii Odaa nyaachuun beela ni ba'u. Inni lammataa Odaan bonaafi ganna baala waan hin harcaafneef namaafi sa'aaf gaaddisa ta'ee tajaajila. Inni sadaffaa ammoo bakka Odaan jiru bishaan waan hin dhabamneef namniifi horiin dhuganii dheebuu ba'u. Kanaafuu Odaan mallattoo milkii gaarii, eebbafi jireenya qananiiti. Kana irraa kan ka'e Oromoon mukkeen jiran hunda keessaa Odaaf kabajaafi jaalala guddaa qaba. Uummata Oromoo biratti Odaan wayyuudha. Wayyooma isaa irraa kan ka'e Odaa qoraan cabsanii hin bobeeffatan. Muranii dallaafi manallee ittiin hin ijaarratan. Biqiltuu Odaa reefu guddachaa jiru yoo arganillee ciranii kunuunsu malee hin muran, hin buqqisan. Kanaafuu Odaan uummata Oromoo waliin walitti dhufeenya cimaa qaba. Oromiyaa keessa Odaa kumaafi kitilaan lakkaa'amantu jiru. Kanneen keessaa gurguddoofi kan akka gidduugala Gadaatti tajaajilaa turaniifi ammas tajaajilaa jiran kanneen armaan gadiiti. Tokkoffaa Odaa Roobaa, Godina Baalee, Gindhirii, Lammaffaa Odaa Nabee, Godina Shawaa Bahaa, Duukam, Sadaffaa Odaa Bisil, Godina Shawaa Lixaa, Iluu Galaan, Arfaffaa Odaa Bullug, Godina Horroo Horroo Guduruu, Aanaa Horroo Bullug, Shanaffaa Odaa Bultum, Godina Harargee Lixaa, Aanaa Odaa Bultum, Ja'affaa Odaa Doogii, Ilubbaaboor, Torbaffaa Odaa Doolaa, Godina Gujii Bahaa, Doolaa Wayyuu, Saddeettaffaa Odaa Borbor, Boorana, Saglaffaa Odaa Garaadoo, Kurnaffaa Odaa Hullee, Jimmaadha. Egaa haga ammaa daawwachaa kan turre Odaan saba Oromoo biratti maalidha kan jedhu viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa. Share copy linkii hin dagatinaa. Fayyaa ta'aa.